Akkam jirtu daawwattoonni chaanaalii kootii guyyaa irraa kan ammoo akkaataa dubbisaa bu'a qabeessa ta'e isiniif qabadhee dhufee jira na hordofaa. Inni jalqabaa wantoota dubbisnu yookiin maal akka dubbisnu adda baafanna jechaadha. Itti aansuudhaan immoo boqonnaawwan yookiin eessa akka dubbisnu bakka dubbifnu sana fuula kitaaba sana keessaa adda baafanna jechaadha. Kun maaliif nu fayyada akka nu irra bashamne yookiin immoo akka hin jeeqamneef kitaaba hundumaa walitti dubbisuu irraa jechaadha. Kitaaba tokko iskeejuulii goone yookiin piroogiraamiitti baasnee bifa gaarii ta'een boqonnaa nu salphachuu danda'u yookiin immoo boqonnaa nuti salphachuu yoo dubbisne dafee nu galuu danda'u irraa jalqabuudhaan gara isa cimaatti deemna jechaadha. Boqonnaawwan akka kanaa adda baasnee dubbisuutti qabna jechaadha. Sabjektoota hundumaa yeroo dubbifnu bifa kanaatiin yoo dubbisne sirriitti nuuf galuutii danda'a jechaadha. Inni itti aanu immoo maal gochuutti qabna? Barsiisaa darbinee dubbisuu qabna jechaadha. Warri kilaasiidhaaf dubbisnu barsiisaa darbinee yoo dubbisne inni kun baay'ee bu'a qabeessadha. Ofirrattis waan argee beekuuf ekspiriyaansii isaa waan qabuufi sababni isaa nuti dubbisnee wantoota gaaffii nuti ta'e jechaadha qabannee deemna. Yoo barsiisaan yeroo barsiisaan barsiisu yoo nu godhuu baate barsiisaa sana gaafanna jechaadha. Ta'u taanaan callisnee booddee xafnee dubbisna taanaan bu'aa isa kanaan argannu jechaadha. Wantoota nutti cicciman wantoota nuuf galuu didan barsiisaa sana deemnee gaafanna yookiin itti barsiisaan sun barsiisu achi keessaa deebii argachuu dandeenya jechaadha. Inni itti aanu immoo iddoo mijataa fayyadamuun barbaachisaadha. Inni kun isa jalqabaati jechaadha. Wantoota nu jeequu danda'an irraa fagaannee teenshinii keenya wantoota hatuu danda'an akka nuti taargeetiin keenya kitaabarra hin taane wantoota nu gochuu danda'an jechaadha. Ofirraa fageessuutiin firii taane jechaadha. Fookasii keenya yookiin immoo xiyyeeffannoo keenya kitaaba sana qofaarra goonee bifa dubbisuutii dandeenyuun dubbisuutiin barbaachisaadha jechaadha. Wantoota akka bilbilaa sa'aatii keenya wantoota hatan yookiin immoo wantoota akka nuti xiyyeeffannoo goonee kitaaba sanarra hin keenye nu jeeqanu jechaadha. Silkii keenya filaas moodii goonee dubbisuutti qabna jechaadha. Inni kun isa baay'ee filatamaadha jechaadha. Maaliif teenshinii keenya hata waan ta'eedhaaf filaas moodii goonee cufuutti qabna jechaadha. Inni itti aanu immoo yeroo dubbisnu sana maal gochuutti qabna? Nootii qabachaa dubbisuu qabna jechaadha. Nootii qabachuun kun maaf nu fayyada? Irra deebinee yeroo dubbisnu yookiin immoo yeroo qormaataa nootiidhuma keenya sana duwwaa dubbisna malee waan deemnee kitaaba sana dubbisnee sa'aatii keenya of jalaa ajjeefnu hin qabnu jechaadha. Shoort nootii baafannee sana duwwaa deemneetti dubbisna jechaadha. Inni kan biraa immoo wantoota ho'aa fayyadamuu fakkeenyaaf wantoota akka nama buna dhuguu danda'u jaallatu buna dhugaa. Inni kaan shaayii dhuguu barbaadu immoo shaayii dhugaa jechaadha. Warri kan lamaan barbaadne immoo bishaan barbaachisaadha. Bishaanis fayyadamuun gaariidha jechaadha. Inni itti aanu immoo xiyyeeffannoo kitaabarra qofa gochuu. Kana jechuun isa nama dubbadde wajjin wal qabata. Sooshaal miidiyaa fa'aa fayyadamaa nan dubbisa jechuun inni kun sobadha jechaadha. Kanaaf wantoota akkasirra yoo fageessine baay'ee barbaachisaadha jechaadha. Inni kan biraan wantoota waca nuti kaasan yookiin immoo wacarraa of fageessinee dubbisuu qabna jechaadha. Wantoota hiriyoota nu biraa dubbatan jira yoo ta'e jarri teessinii keenyaatu waan ta'eef dubbisuu hin dandeenyu jaraarraa fagaachuutiin dirqama yookiin barbaachisaadha jechaadha. Inni kan biraan yeroo dubbisnu sana bakka ifti gahaan jiru filachuun murteessaadha jechaadha. Inni kun isa jalqabaati. Maaliif yoo dukkana keessatti dubbisna jennee dubbisni sunis dubbisanuu hin ta'u akkasumas immoo ija keenya irrattis fayyummaa qaama keenyaatiif gaarii miti jechaadha. Sammuu keenya irratti akkasumas ija keenyaaf gaarii miti jechaadha. Ifti baay'ee ifus gaarummaa hin qabu. Akkasumas dukkana keessatti nan dubbisa yoo jennes inni kunis gaarummaa hin qabu miidhaa isaa baay'ata waan ta'eedhaaf wantoota akkasirraa of fageessinee bakka ifti gahaan jirutti deemnee dubbisuutti qabna jechaadha. Haala kanaan sammuu keenya walaba baasnee firii goone jechaadha. Yoo dubbisna taane bu'a qabeessa ta'uu wanti nu dhorku tokkumtiyyuu hin jiru. Poointii yookiin qabxii barbaadnu sana fiduutii dandeenya. Darajaa barbaadnu sana argachuutii dandeenya. Nama ta'uu barbaadnu sana ta'uun haala salphaadhaan haala kana hordofne jechaadha. Isteephiiwwan kana yoo hordofne ta'uutii dandeenya jechaadha. Kun egaa yeroo hundumaa walirraa cicituu hin qabu. Firiikwensiin isaa guyyaa guyyaatti yeroo hundumaa haaluma kanaan hojjetamuutii qaba jechaadha. Tooftaa kana isinimtu turtii ji'a tokko keessatti utuu walirraa hin citin jechaadha. Walumatti fufiinsaan kontiiniyeesilii yoo hojjettan bu'aa akkamii fiduu akka dandeessan ofii keessatti arguu dandeessu jechaadha. Inni itti aanu immoo gaaffii keessa yookiin gaaffii isin na gaafatan yommuu isinii deebisu jechaadha. Namoonni baay'een kan na gaafatan halkan immoo guyyaa yoo dubbisne irra wayyaa kan jedhu na gaggaafachaa turtan jechaadha. Inni kun illee haala kennaa keessan yookiin immoo haala isinitti toluun ta'uutii qaba. Garuu an wanta reekomandi isin godhu halkan sun halkanis immoo bakka lamatti qoodama.
baay'een keessan jettanii akka komentii irratti barreessitan halkan callisnee osoo irra fin achi dhiibuu moo yookiin immoo utuu irra fin teenyee dubbisuu moo halkan erga rafnee booddee moo halkan bakka lamatti qoonnee kaanee dubbisuu wayyaa isa jedhu kana lamaan keessaati moo guyyaa isa jedhudha jechaadha. Ani kana experience recommending sin godha jechaadha. Experience korraa ka'ee recommending sin godhu lamu hunda isaa yoo argeera waan ta'eef jechaadha. Halkan iddoo lamatti qoodanii yoo dubbistan gaariidha jechaadha. Namni tokko egaa guyyaa hundumtuu wal qixxeetti qaba. Guyyaa yoo dubbistan gaariidha. Namni kamiyyuu guyyaa yoo dubbise irra gaariidha jechuun halkan dhiisee guyyaa dubbisatu hin taane namni kamiyyuu guyyaa dubbisaa ooluu qaba jechaadha. Halkan immoo guyyaa gaafa jennu egaa inni kilaasii dhaqee galee sa'aatii firii argateetti jechaadha. Halkan dafnee raafnee halkan walakkaa jechaadha gara sa'aatii naannoo sa'aatii 8 yookaan amma 12tti yoo dubbisne inni kun baay'ee bu'a qabeessadha. Maaliif sammuun keenya firii ta'ee jira halkan tana itti rafnee kaana waan ta'eedhaaf jechaadha. Wanti isa cannaqaa jiru yookiin wanti isa dhiphisaa jiru hin jiru. Halkan gaafa kaanu firii ta'ee yaaduu danda'a, dubbisuu danda'a. Yoo dhaphoodha yoo waan tokko irratti barreessitan qabachuuti danda'a jechaadha dafee. Kanaafiyyuu halkan kaatanii osoo dubbistanii isa kanaan recommend isin godha jechaadha. Akka dandeettii keessanitti wanta isiniif ta'e wanta isiniif mijate isin godhadha. Garuu akka dhuunfaa kootti wanta recommend isin godhu isa kanadha jechaadha. Kanaafiyyuu walumaa galatti viidiyoon keenya guyyaa har'aa kana fakkaata ture. Akka isinitti tole homaa tokko shakkiin qabu. Kanaalee kanaaf haaraa taatan subscribe godhaa waan wajjin turtaniif ulfaadhaa. Thank you so much. Bye bye.